Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Hordoftoota kiyyaa kabajamoo qaqqaalii, alhamdulillaahi rabbi galanni haa ga'u, walitti deebinee jira. Kanaaf paartiin teenya dawaa dhukkuba hundaaf dawaa walaa barsiifnuu ta'ettu gaa paartiin teenya akkuma itti fuftee jirti. Paartii teenyarraa har'a dhukkubni nuti irraa haasa'uu deemnus haaraya, amma dura irraa hin haasofne. Dawaan isaatis amma dura irraa hin himne, haaraya. Kanaaf akkasitti nu hordofaa isiniin jenna. Warroottan ammaan dura darsii haala dawaa wal barsiisuu, dawaa waa hundaaf dawaa ta'e wal barsiisuu isin dabre hundinuu, YouTube keenya Meeysar 9465, Meeysar 9465 gootee search goote akkasii argatta. Takkaa'uu liinkii isiniif keenya Feesbuuka keenya irrattis, Telegiraama irrattis, WhatsApp irrattis, Imo irrattis, hunduma irrattuu liinkiin keenya ni argama. Kanaaf bakka information keenya irratti argattanitti liinkii keenya argachuu dandeessanii, akkasii liinkii keenya tuqxanii waan irraa haajamtan hundaa'u, dhibee kamiifuu dawaa isaa irraa argachuu dandeessanii jechuudha. Ta'uu bara keenya irraa Meeysar Supplementary Clinical jaama yuutuubni keenya. Kanaaf yuutuuba keenya kana irratti bakka haala dhibeetii fi dawaa isii wal barsiifna jechuudha. Kanaaf manuma kee teessee waan silaa if tajaajiltee argachuu dandeessu irraa barataa jechuudha waa hedduu. Kanaaf jecha nu hordofaa isiniin jenna. Hedduu galatoomaa, like, subscribe godhaa, gaaffii fi yaada qabdanii sun nuuf dhiyeessaa. Lakkoofsi keenyaas irra wanni mastaaqaa keenya hundarra lakkoofsi keenyaa ni jira. Warroottan barreessuun isinitti ulfaate dawwaltanii kallattiin waan jiru, rakkoo jiru nu gaafachuu dandeessanii. Hedduu galatoomaan isiniin jaa. Har'a dhibeen nuti irraa haasa'u yaanu, takkaa'u dawaan nuti barachuu yaanu maal akka ta'e ni beektu. Kanaafuu walaa barsiifnuun dawaa barbaachisaa ta'e walaa barsiifnuu darsiin jettu teenya taarraan tana qoricha baala mukaatiin takkaa'u kuduraa muduraan akkaataa ittiif wallaananiin, kuduraa muduraa kana keessaa kamtuu dhibee kana wallaanaa haala jaamu irratti wal barsiisu yaana, nu hordofaa isiniin jenna. Kanaaf wanni nuti dawaa afurii har'a kan isin barsiisu yaanu dhibdeenis baala mukaa ulfaa harkifate, ulfaa harkifate yaaluuf gahee qaba. Baala mukaa kan ulfaa harkifate yaaluuf gahee qaban, takkaa'uu kuduraa muduraa mana keessa nuti fayyadamu jirtu, fayyadamu jirru, nama ulfa qabachuu dadhabe, dhiiraas ta'ee dubartiis ta'ee, kan ulfi isaaf qabamuu dide, takkaa'uu sanyiin isaa karaa ulfaatti jijjiiramuu dadhabe, kanaaf waan isaaf dawaa irraa haasa'u yaana. Dawaa afur irraa dubbannaa, hanga abbaa 10 takka YouTube kanarra gadhiisu yaana, nu hordofaa isiniin jenna. Jalqabarraa afur dhiyeessina irraa afran kanaan nu hordofaa. Afran kana irratti hordoftanii hatti aanuttis inshaallah akkasitti hordoftanii akka xumurattan isin beeksifna. Kanaaf ulfa harkifate yaaluudhaaf maali wanni fayyadamu? Baala mukarraa takkaa'u akaakiltii kuduraa muduraa mana keessarraa maali wanni fayyadaman? Namni ulfi isaa isaaf taa'u didee dafee irraa yaa'u, ka takkaa'u ilmoon qabattee fi baatuma lamaa fi saditti irraa yaa'u, takkaa ilmaanuu qabachuu diddeef maalii dawaan isaa? Kana wanni irraa haasa'u yaanu, nu hordofaa isiniin jenna. Baala mukaa ulfa harkifate yaaluuf gahee qabu isaan sanirraa haasa'u yaana. Sanirraa afur dhiyeessinee jira. Sababiin isaas baala ulfaa fi kaka'umsa ovarii fi barbaachisoo ta'an kanneen armaan gadii kana isiniif dhiyeessinee jirra jechuudha. Kani ulfi akka qabatuu fi takkaa'uu ulfi qabatuuf haala mijeessuuf kan gargaaran kuduraa muduraa irraa sani kana haasa'uu deemnu, nu hordofaa isiniin jenna. Tokkoffaa rummaanii, rummaana jechuudha. Rummaana namayyuu ni beeka. Rummaanni kun dhiigni gara gadaamessaatti akka dabaluu fi wanni inni hojjetu dhiigni karaa gadaamessaatti akka dabalu, gadaamessaan nagayaan odoo hin rabbashamin Qulqullinaan yeroo dhiiga isaa period baasu irratti, period yeroo baasu irratti qulqullinaan sina siraataan odoo hin hambifne akka baasu godhuu irratti isa gargaara. Lammaffaa, dhiigni akka dabalee yeroodhaan akka yeroo irratti dhiigni odoo inni qoshaasni keessatti nafee gadaamessaan akka xaragamee qulqullaa'u taasisa. Inni lammaffaa immoo furdina gadaamessaatis ni dabala. Kanaaf rummaaniin furdina gadaamessaa dabala. Dhiigni marsaan laguu keetii yeroo isaa irratti fayyummaa waliigalaa kan duraan qabu irratti akka deebi'u taasisa. Periodiin kee sirriitti akka deebi'u godha jechuudha. Kanaaf jecha endometriosis kan jedhamu rakkoo kanaanis carraa ulfi bahuu hir'isa. Sababa endometriosis kan jedhamu kun rakkoo endometriosiin kun dhufee ulfi baatii takkaa fi lamatti carraa namarraa bahuu ni hambisaa jechuudha. Rummaana yoo fayyadamtee jechuudha. Wanumaan kee teessee rummaana. Kanuma mooraa namayyuu keessa jiru, firii isaa magaalarra jiru kanuma jechuudha. Kanaaf obboleeyyiin keenya, dawaan hundinuu, shorooppiin, kiniinni, marfeen hundinuu mukuma mooraa teenya jiru kanuma waliin himnu kanarraa dalagamaa jira jira keenya. Kanaaf haa hubannu. Maaliin biraa qaba jennee deebinee haa hubannu jechuudha. Waan biraa qabnu ilaallee. Isiniin jaha. Kanaaf akkaataa itti fayyadama isaatis goggogsiteetuma rummaana kana firii isaa irraa solloysitee goggogsitee, eegee goggogsitee booda hurreessitee, eegee hurreessitee booda ganama subii bifa shaayiitiin bishaan waliin danfistee isa maankaa xiqqishaa tokko kubbaayyaa tokkotti, maankaa xiqqishaa siinii bunaa san isa tokko fuutee keessa waliin danfistee dhugdaa jechuudha. Kanaaf namoota ulfi taa'uu dideefis ni ta'e fi gadameessaan dura haphatee takkaa'u, gadameessaan dhiigni hoggaa isarraa yaa'u sababa marfee fudhachuudhaatiin takkaa'u waan ilmoo ulfa ilmoo dhaabaa fudhachuudhaatiin gadameessaan periodiin isaa sina siraata duraan irratti baree deemu sanirraa faca'ee takka boodaana, takka duraana, takka heddummaatee yaa, takka boodaan, takka ni dhabama, haala kanaan rabbashamaa jiru hundaa'u rummaana kana kubbaayyaa tokko, siinii takka isa kubbaayyaa tokko waliin danfistee akkasii ganama garaa qullatti ganama 3 keessa fayyadamta. Akkasumatti sirraa qatu godhaa jechuudha. Dhiiga sirraa yaa'ullee jechuudha. Kanaaf dhiiga kaansarii fakkaatee takkaa'u gadaamessuma keessa akkanumatti odoo hiddiin ta'in akkanuma yaa'us ni dhaaba jechuudha rummaaniin. Takkaa bifa shaayiitiin fayyadamtus ni dhaaba. Takkaa bifa shaayiitiin alatti danfistee, rummaanii fi bishaan walitti danfistee yoo hodduudhaan daqiiqaa 15 galgala galgala keessa teesses ni dhaaba jechuudha. Kanaaf jecha akka irraa fayyadamtan abdiin qaba. Galatooma. Gaafii fi yaada qabdanis nuuf dawwalaa, nuuf barreessaa isiniin jenna. Bilbila keenyaas asumarra jira. Kanaaf kanuma ijaan agartan kana nuuf dawwalaa, nuuf barreessaa isiniin jenna. Kanaaf inni lammaffaa akaakiltoota mana jiran keessaa baala mukaa kan dawaa ta'e, gadaamessaan akka ilmoo qabatuuf dawaa ta'e, inni lammaffaa birdaqoos jaan jechuudha. Marjoram, afaan naannoo kanatti marjoram jedhama. Ammoo birdaqooshitti inni kan inni irra guddaa beekamu. Birdaqoosh kun maalii faayidaan isaa yoo itti taate, miira insuliinii guddisuu fi sadarkaa testosteronii hir'isuun wal'aansa polycystic ovary syndromeii keessatti gumaacha guddaa qaba. Gumaacha gahee qaba. Insuliinii dabalee qiyaasa bira kan kunne godhee deebisee ammas testosteroniin hir'atee akka qiyaasa bira hin kunne godhee, jarri kun lamaan insuliinii yoo dabalees dhiibbaa fida, testosteronii yoo dabale dhiibbaa fida. Walqixa ta'uu qaba jechuudha. Balanceii ta'uu qaba. Balanceii deebisee gadaamessaa keessatti gumaacha guddaa qaba. Maal akka ulfi gaheen ulfaan dubartiin takka qabamuun isiidhaa hin hir'anne godhaa jechuudha. Yeroo abbaa manaa qabdu. Ulfii isii qabachuu akka hin dinne godha. Ni gargaara jechuudha. Birdiqosh kana yoo fayyadamte. Kanaas hurreessiteetu bifa shaayiitiin fayyadamta. Takkaa'uu hurreessiteeti bishaan wajji danfistee udduun keessa teessa. Takkaa'uu hurreessiteeti akkasitti sa'a aannanii wajji fayyadamuu dandeessaa jechuudha. Takkaa'uu shaawama dalagamte keessatti isa maankaa tokko naqxee ganama qoonqomarra fayyadamuu dandeessaa jechuudha. Kanaaf takataataayii namoota rakkina gadameessaan isaanii waa qabuu dide, takkaa dhiigni irraa cituu dide, akkasitti ganama 3 sa'a 72f takataataayii fayyadamnaan irraa dhaabaa jechuudha obboleeyyan kiyya. Akka itti fayyadamtan abdiin qabaa jechuudha. Kanarratti yoo gaafiin isin gala jiraattee nuuf barreessaa, nuuf dawwalaa isin jenna. Inni sadaffaan baalli dawaa ta'ee gadameessaadhaaf inni sadaffaan Maryam. Maryam kun marsaa laguu marsaa luuteel keessatti dhangala'aa piroojeestiroonii fi eltiroodool kan dabalu yookaan kan dabalu ta'eeti, akkasumas hir'isuu keessattis gahee qabaa jechuudha. Dhangala'aan gadaamessaa keessaa yaa'u yoo imalmaan haala ka dabalu ta'e, gadaamessaan waan qoshaasha'u jecha ilmoo waan hin qabanne jecha, kanaaf akka qiyaasa haala dhiigni irraa hin baane godha jechuudha. Dhiiga qiyaasa haala bahee qiyaasa deebisa. Ka qiyaasa haala hin bahinis akkasitti gadaamessaa furdisee akka ilmoo qabatu taasisaa jechuudha. Kanaaf dhibee haayipirootleetineemii ol ka'aa kanaa'u kunis dhala dhaabuu wajjin kan wal qabatu ta'a jechuudha. Namootaan umriin isaanii lamisaala, fakkeenyaaf dubartiin umriin isii waggaa 10tti heeydii eegalti. Kanaafuu 10 booda 14ttis ni eegalti. Ammoo bikkitti heeydii dhaabuu dandeessu waggaa 35ttis dhaabuu tadhaabdu jira. Waggaa 55ttis, waggaa 60ttis tadhaabdu jira jechuudha. Kanaaf carraan heeydiin isii dhufuurraa dhaabbatee dhala dhaabuun isiidha. Akka dursee odoo umriin isiin gahin itti hin dhufne godha jechuudha. Maryam kana fayyadamuun. Inni lammaffaa namoota gadaamessaan isaanii qabbanaa'ee qabachuu ilmoon diddeef gadaamessaa uwwisee akka qabatan godha jechuudha. Bifa shaayiitiin yoo fayyadaman, bishaanitti danfisanii bifa keessa taa'uutiin daqiiqaa 15 15 galgala yoo fayyadaman, takkaa'uu shaayiitti siinii takka, burcuqqoo wanna takka, burcuqqoo shaayii takkatti isa maankaa siinii xiqqaa san fuudhanii keessa naqanii akkasitti isaa waliin danfee jiru bifa shaayiitiin yoo fayyadamtees, aannanii wajji yoo fayyadamtees, kanaaf faayidaa kanarraa argattaa jechuudha. Dhibee haayipiroolimeetikii ol ka'aa kunuunsa dhala dhaabuu keessarratti dhiibbaa sirra dhufu san sirraa hir'isaa deema jechuudha. Daftee akka dhala hin dhaabne godhaa jechuudha. Dawaan sadaffaa Maariyaam kan baranne jechuudha. Inni afuraffaadha. Kaarraan tanaaf dawaa afur baranna jennee, inni afuraffaadha. Ciniinsuu jaama. Ciniinsuun kun qarfaa kan jennu kana jechuudha. Qarfaan kan shaayii fayyadamnu, waa'otan adda addaa keessatti kan fayyadamuu dandeenyu kana. Qarfaan kun dubartoota polycystic fi ovary syndrome qaban irratti marsaa laguu kan to'atu yoo ta'u, yaaluufis ni fayyadama. Warroottan odoo dhiiga heddiidhaan ta'in akkanuma dhiigni wal keessa boruu kan dhiigaas ta'e dhiigaan taane takka jiini kan amma irraa yaa'u dubartootumaa jechuu kaanis ta'a irraa yaa'u, heddii kan hin ta'in dhiigni biroo akkanuma dingata dhufe irraa yoo heddummeessu kana irraa dhaabaa jechuudha. Sina siraatti deebisaa jechuudha yoo qarfaa kana fayyadamte. Innaa takkaa'u yoonii fi dhiigni heddii kan citu taates, takkaa kan dhufuu didu taates, takkaa kan itti didu taates irraa yaasaa jechuudha. Qarfuma kana yoonii fi hurreessitee maankaa xiqqishaa san fuutee akkasitti kubbaayyaa tokkotti naqxee, bishaan kubbaayyaa tokkoo fi maankaa xiqqishaa bunaa san hurraa isaa tokko waliin danfistee yoo ganama garaa qulla taate irraa yaasaa jechuudha. Yoo heddiin yeroo itti yaa'u bira dabree Garaa si ukkaamsee si cufee sirraa yaasaa jechuudha. Kanaaf yoo immoo yaa'ee malmaana dhaabbachuu dide hoo guyyaa 5, guyyaa 3, guyyaa 4, guyyaa 5, guyyaa 6, guyyaa 7, guyyaa 8, 8 bira dabree waa'ee addummeessa hoo fudhattu qiyaasa deebisaa jechuudha. Qiyaasa duraan itti si jalqabe irratti. Kanaaf heeydiin kan ka'e yoo dubartii takka isii umrii 10tti eegalee guyyaa itti eegale san beekuu qabdi. Yoo 25 eegalee yoo 25 eegalee lakka deemee deemee deemu yoo 20 ka eegalu ta'e rakkina irraayii gad aansu jira. Takkaa'u bira dabree ka dhufu ta'e rakkina irraayii bira dabru jira. Kanaaf qiyaasa isii beekuu qabdi jechuudha. Keessatti to'achuu qabdi jechuudha. Kanaafuu manuma kana teesseeti waan biraatti odoo hin fayyadamin kunoo qoricha mana keessa jiruun akaakiltuu mana keessa fayyadamuun akkasii wallaanamuu dandeessaa jechuudha. Kanaaf inni lammaffaa rakkoolee kan akka endometriosisii fi fibroidisii fi gadaamessa akkasumas dhukkuba amenorrhea kan jedhamurraa walaba isa godha jechuudha. Gadaamessaan sa'aatti silaatti qoshaasha keessaa qulqullaa'uu qabutti qoshaasha keessaa ofirraa qulqulleessuu dadhabuu, takkaa'u dhiiga qiyaasa baasuu dadhabuu, qiyaasa haala baasuu, bakka qoxaxxaru, bakka xabiyaan isaa laaqamu. Yoo gadaamessaa xabiyaan isaa laaqamte, kanaaf qarfaa yoo fayyadamte akka inni hin laaqamne godha, sina siraa deddeebisaa jechuudha. Kanaaf jecha warroottan ulfa gadaamessaan isaanii xabiyaan laaqamee ulfi isaanii badees akkasitti gadaamessaan isaanii sina siraa deddeebi'ee oowwee akka ilmoo qabachuu danda'u godhuu ta'a jechuudha. Kanaaf gaafii fi yaada qabdan waan isin hin galin yoo jiraate nuuf barreessaa, nuuf dawwalaa, gaafadhaa isin hin jenna. Kanaaf Meesar supplementary clinicaliin gaa dawaas barsiisuu wajjin wallaansaas kannuu keessattis gahee guddaadha qaba. Kanaaf keessattuu batalayyi wallaansa bifa adda ta'een kannuu irratti argama. Suni maal yoo ta'e, kintaarot bakka isaa fi laalaan maletti daqiiqaa 30 keessatti wallaannee walaba taasifna. Bifa ammayyaa, bifa adda ta'een jechuudha. Laalaan qabu kintaarot namni nu bira fudhatu laalaas hin qabu, madaas hin qabu. Na akkasuma dadhabbiis hin qabu, fudhatee hojii isaa irraa odoo hin boqotiin dalagaa isaa seenuu danda'a jechuudha. Akkasitti inni irraa bahee jechuudha. Kanaaf jecha teessoon keenyaas iddoon keenyaas Harar Nook bakka jedhamutti argamna. Odeeffannoo dabalataatiif 09 20 68 83 83, akkasumatti bilbila lammaffaatti 09 87 87 23 30 irratti dawwaltanii yaada keessanii fi gaafii qabdanis nuuf dhiyeessuu dandeessanii. Dhibee biraatiifis nu gaafachuu dandeessanii jechuudha. Haala fayyaa irratti waan wal qabatu hundumaa jechuudha. Kanaaf hedduu galatoomaa isiniin jenna. Like, share waliif godhaa, obboleeyyan keessaniifis dabarsaa, namuu irraa fayyadamu, namuu bakka jiru taa'ee walaa fayyanuun isiniin jedha. Hanga darsii dhuftu walitti deebinutti nagaan turaan isiniin jedha. Assalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakaatu. Isiniin jaaladha. Hordoftoota kiyya kabajamoo qaqqaalii, nagaan naa tura.